Umar Sulaiman Ufajira Yoraka Wakati Harka Owan Tusimada Umar Sulaiman Walisa Omo Bekama Fi Jalatama Gante Dewa Mantana Kuno Asleman Jira Ega Harka Nyatanya Nyoki Egunja Bakata Usulan Baki Tarimu Umar Sulaiman nanti beda. Umar Sulaiman bukan bisa kerja juga. Ya kalau cuma apa kata erotika senang wan ufni kerja jaga mudah durataan waldaya hawasa oromo obo Abdul Hamid dan dugumati mendukung arah itu bereda akan bagan ubah citam fayada obo rezakanya jalatamanis kuno dufe asjira wal gartan inillen hammam amaka akagamade isritu hammam daga maga tanafu am shura ga ta gagamade yani amna dera kara dera demiti asdufe no kana gammachi su dufe akarat isnis batani فولا بريدا خيسن خنا أركون ساعتي هم مسكا مجلساني بيتن تنا بقر فتن قاسياتي نوفي إسا يجوا أما نوفي أسيتن وهرسا هندي خيسانيس كودا فرد داتي جمدا هندي خيسانيس أما سر دي بيتين بقى نجا نفتنيس نجا تولى مال نهوندا دالة تيجو Areda kawatus kawancu watus. Tingkat atus gudda atus. Furda atus kanda atus. Karena nunda luar data itu. Namni karsi sodom bahasa jangan dia tahu. Ada biar buat kasara dia cukup. Karena fusheka asnubai akas maraya jiru. Jira asnubai. Artaga kopawa cing dupe sini kopawa kapdani. Keengu bacche kabeenyi saamame ayur reebamte boleetiin sablatte maaliif teessa yaa Oromoo maaltu isin hafe jechuufin dhufe kanaas biyyuma keenyatti diinni ollaa dhufe walitti qabee hidhee mooraa nutti cufe yoo akka beeyladatti olii gannu oof jireenyi keenyas maalimee maaltu nu hafe jechuufin dhufe Ya Oromo enyu me sitti haahimu mal hinado du sittin dagayamu obboleessa kee khagaraa gudee khadiinaan qalamu obboleettii tee tagaraa gudee tangadiinaan qalamtu jechu kana boodan rabbiin guddaan arraa sitti waliin nu fide kuni hawan keenya fi manguddoo teenya abbootii teenya dargaggoo teenya shamarran keenya hundi keessanuu baga nagayaan Uftanin isinin jaa. Kana boodan obboleessa keenya Umar Sulaiman khayaroo dheeraa gara duubatti dhagayaa ture irra ija arguu kiyyaaf hedduudhaan gammadaa baga nagayaan dhufte. Gaafa biyya jirus gaafa bakka biyya biraa jirus gaara fi gaara walitti jiisee hunda goosee bishaanii gaara muka nama saa horii ولين نجيو دوتو كن هم بسين فارسي بتة الردينا خراق أبسيسي ديما جرجت شيسا سني تنافق غلطو من جان تنافق جندوا إلهم قدا ربي قدان الران تناولين نفيد خوني يا دخين ينوفاقود ربي ندن دا تكونوا هاقودو ilmaan Oromoodhaa wal jala haa oofu harka tokko nu haa godhu ka gandaan deemu isa haa gadaatu ka kutaan deemu isa haa hukkutu
خبوسان ديمو إسها كويس كأورمو تكمان ديمو ربين برهاداب تناني سينجا ربين قرتي قدام خنا جبادا ربين درا خنا نورها خاصو harka wal qabadda baka jirtani namu la baka minja wal qabadda isun dinu ya rabbi gudda dina khana nurra khas ya rabbi isanu walid dachas ya rabbi mesha isan de manin boju mata oromo godi ya rabbi wabote nyaga gara khaya itti godi ya rabbi akuma gudda lukuban khuchiftet khanas kolera nurra khuchis يا ربي ندندي سايسان والاتخاذ يا ربي هكا خينيا تخدني هكا إساني تيمتي يا ربي نبر الأبد يا ربي نغرغار يا ربي نغرغار بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله غلطوما Egaa duraan dursee hundi keessanuu yaamicha warra koree qindeessanii kana ulfeessitanii dhufuu keessaniif galata guddaa qabdun jedha. Baga nagaan dhuftaniin isiniin jedha. Anis isin simadha. Itti aansee obboleessa keenya jaalatamaa qaroo beekaa sabboonaa Umar baga nagaan Kanadaa dhufte. Jiraadhu lubbuun kee haa dheeratu bara baraan ilma sabaa ta'e jaalalli sabaa si wajjin haa turu ilma biyyaa ta'e kan akka keetii kumaatamni haa dhalatu Oromoo haa fayyisu Oromoon dhibamtee jabaan beekan qaroon akka keetii dhibbaatamaan haati Oromoo haa hortu jiraadhu lubbuun kee haa dheeratu. Ammanuman siin jedhaa kanafetti isin warri har'a inni akkasin bohaarsu dhuftan Rabbi akkanumatti akka jaalalaan walitti isin qabee dhuftanii wal bohaarsuudhaaf dhuftanitti Waaqayyo jaalala isin idduutti haa tursiisu. Waaqayyo jaalala isin idduutti haa tursiisu. Warra wal jaalatu ta'a. Warra walitti mi'ooftan ta'a. Hawaasa cimaa jabaa ta'a. Warra ofii keessaniif odoon ta'in sabaaf taatan Rabbi isin haa godhu. Warri tokkummaa keenya tiksuu irratti halkanii guyyaa carraaqtan Rabbi bara baraan humna isinii haa kennu. Humna isinii haa dabalu. Tokkummaan keenya haa jabaatu. Hamaa jalaanuu haa baraaru. Hamaa guddaatu saba keenya qabate yaa Waaqayyo nurraa kaasi. Yaa Waaqayyo nurraa kaasi. Nus beekumsa nuu kenni. Nu ijaari. Ijaaramnee warra mirga keenyaa falmatee warra abbaa biyyaa ta'u nu godhi. Yaa Waaqayyo nu cinaa dhaabbadhu. Mirga keenyaaf falminaa aadaa keenya waan ilmi namaa hawwu hunduma barbaanna waan biraa kan namaa miti kan barbaannu yaa Waaq kan barbaannu sanii nu dhanga'i. Yaa Waaq nu dhanga'i. Nun gatin nu cinaa dhaabbadhu. Tokkummaan keenya bara baraan haa lalisu. Kanumaan isiniin jedhaa jabaadhaa halkan guyyaa nagaadha nuuf falaa gala. Sulaiman Sheikh Abu Tadda Sultan Ammas harka daya Afgar Yofi fermata jirti ka walla ke warri biya nommo fi kafale jutuna warri ala wali jatte kafati barbat tola me wali nugana binu somata batte ga jirti de bombar hey Magete
agete Kone biya batidete Lala na mo biya kesa Yapi mata jirtika watagit Warri biya gummo fi kabale tulota Warri ana wali gating kabati Barbado tola me wali nugana Pili sumata bateni Hajut revan Hey! Amri Rabbi hakatin Geneti jalakabu Kanta jalu Rabbi Rabbi ranu kaba Hoji Rabbi ajaban matu yada taba Namami Rabbi jaban Rabbi kabate Kayo filat ichela pagati modet Bakayo de Kaitian Saba kabaju kaba saba kesa Dadan itin dadagu Dabatur seduvi kaba Saba sabona kaba kayo sabotu Kaba tiyamiti saba Amfal mata kisan Am sa kisan lalabang Ya ummatakiya Ya ummatakiya sabajalatama Sabaka bajama Ya saba fi sablamone dulsike sajiratu akuma sabota Tiyota halama Sabamirga ufi Falmajun alatindine mirga nama Sabahaka ufi Falmajun alatin sabre haka nama Ya ummataki ya sabajanata ma sabaka bajama saba amanama Anha dufuk jadai sini sibab bagana gahanduf kana Hondum to ashama Waridam sagi ya fagoda getani karama gogalu janeba asikani Warifago irnan hordofani tambiya dirtetani Nagayam jalali Kawajan sabumma kaone rahmatte ise nagagayu Galani kankesa warahuma desa bilisuma desa Ismi Amma kuno dufne bakka kana genne Amma kuno dufne bakka kana genne Etene lalu kabnu so sabni kenna zadum pede Amma kuno dufne bakka kana genne Oso sabni kenna biyanu radu lalu kabnu tene Sila duranjiru gara tuba kana jala hiriru akabar rabiya harka wan kabanne lulewat agenne Sila duranjiru gara tuba kana jala hiriru akabar rabiya harka wan kabanne lulewat agenne Yay!
warri biyyaa lubbuu fi kafanee tullotaa warri alaa walii galtee kafaltii barbaadu tolaame walii nu galaa bilisummaa qabatte utuma jirtiree balbalaa. Gente yeroo nama geente magente konni biyyaa baati deente Oromoo biyya keessa yommuu falmataa jirti gaawwallage warri biyyaa lubbuu fi kafanee tullotaa warri alaa walii galtee kafaltii barbaadu tolaame walii nu galaa bilisummaa dhaabate jirturee balbalaa. Namni biyya qabu namni mirga qabu yoo biyya bahillee hammamuu haa turu biyya ofiitti deebi'ee ni gala. Namni biyyi isaa irraa fudhatame namni mirgi isaa irraa mul'atame hanga biyya isaa harkatti deeffatu hanga mirga isaa harkatti deeffatu qabsaa'utu falaa. Yeroon hin dhaabattu duuti hin dhaamattu hagaruu hin jirru haga humna qabu haa tolfannu gala. Maaliif yoo jettani osoo guyyaan beeyne addunyaa kanarraa godaanuun hin mala. Anarraa eeganii warri ammaan tana asirraa tirtirru boru bakkee kana tokkollee hin jirru seenaa haa ol kennu dhaloota haadhawaaf waan qabnu haa hirru. Duuti karaa keenya du'aa fi dullummaa hin oolan galgala ta'a addunyaas taatu ta'a biraas taatu namuu waan hojjete mana ofii gala waan asii hojjete achi nyaataa gala. Mana kaseenanii beektanii balbala mee walaa gaafadhu nuti warri alaa maali gahee keenya maal godhuu dandeenya maaltu nurraa mala wanni nurraa malu dursa walii gala inni itti aanu tokkummaaf jaalala saba keessa baanee abukaatoo taanee falmachuu danda'u galmaaf galgala. Sagalee isaanii taalee dhageessisu biyya jiru keessatti amma asaadara saba keenyaa taanee afaanii fi aadaa seenaa saba keenyaa rakkina siyaasa kan biyyaa nu baafte sirriitti beeksisu. Erga kana goone taanii tarkaanfanna akkamittiin dhiiga diinarraa baafanna akkamittiin madootee daree kaafanna. Akkamittiin madoo iteejitu madaawwannaadhanna akkamittiin reeffa keenya awwaalanna akkamittiin saba biyyaa diinaa falmaa jiru cina isaa dhaabanna kana dubbiin amma gabaa irra jirtu kanarraa dubbadhaa kana wal gaafannaa kana wal gaafannaa. Daqiiqaa tokkoof hundumtuu ol ka'a. Warra biyyaaf sabaaf nurraa wareegame wal wajjin yaadama. Daqiiqaa tokkoof hundumtuu ol ka'a. Warra biyyaaf sabaaf nurraa wareegame wal wajjin yaadama. Ulfaadhaa ta'a galatoomaa. Ulfaadhaa ta'a galatoomaa. Jaalata jibbanii. Uummanni Oromoo wal'aansoo isaatiin dhiiba bilisoomaa. Ulfaadhaa ta'a galatoomaa. Jaalata jibbanii. Uummanni Oromoo wal'aansoo isaatiin dhiiba bilisoomaa. Dhiiroo gabaan sirbaa isiin takka tarte isiin takka hin geenne. Maali yoo jettanii? Amma sabni keenya lola irra jira lola itti seenne.
Namanurraa dhume kaan ijaan agarre kaan gurraan dhageenye. Uummanni Oromoo lola itti seene. Uummanni Oromoo lola itti seene garaacharee jira. Labsi sodaadhiisi sodaachuu talee jira bira. Dhagahi wayyaane. Gocha ati ilma namaa irratti dalagutti jirtu ilma namaa dhiisii bineensa mukaatu irratti dalagu waan sirrii hin taane. Gocha kan kee kanaaf uummanni Oromoo hin dallanne malee tokkochuu hin naane. Shamarran dardarran daa'imman manguddoo misirroo fiduutu ulfa ja'a torbaatu guugaa lafarraa. Akka bahin dalle waraana agaazii teessisaa karrarraa. Nu bulchuun haa hafu nu keessa bayuufu takkan qabdu hucarra. Dhagahi Oromoo diina si ajjeesuun qe'eessitti dhufe. Eegoo fi waraana cokootee qaradhuu waraanii firraa shimalaan taasa. Mancama gaddeetiin haami morma irraa gaccabeen haa yaasu yaasitaa ofirraa. Faashisti wayyaanee. Faashisti wayyaanee waa mootummaa miti irratti jira. Faashisti wayyaanee waa mootummaa miti irratti jira. Diinee jala adida. Yoo ajjechaa taate durutti jira waan ajjechaa olii maaluma fida. Abeena isaatti waajjira isaallee galmee hidhaa walumatti qabaa itti walchida. Jalteen dubbasaa sabarsaas jechaas. Fuusaa qawwee cabsaa qawwee gadi baasaa hidhadhaa dhukaasaa. Mana hidhaa cabsaa hidhamtoota yaasa. Isinuu waraana isinuu hooggana. Bakka jirtan hunda karra itti cufaa karaa itti cufaa lola itti bana. Qawwee fi rasaasaa jedhuu hin arjaasa. Jararraa hin kadhaa. Kallattiin kallachaa fuuldura dhaabataa diina cufaa. Bilisummaa teessan namarraan eegina abbatu gammadee bilisummaa teessan namarraan eegina abbatu gammadee bilisummaa. Yaa ilmaan Oromoo warri qawwee diinaa baatanii nyaatanii. Yaa ilmaan Oromoo warri qawwee diinaa baatanii nyaatanii dhaamsa sinii qabalamii Oromoodha warri nyaatanii. Osoo haadha abbaa obboleeyyan taan ta'e diinni sirraa nyaata. Haati hambaa diinaa nyaachuu waan taatu seenaa jalaan baatu. Ammarraa eegali afaan qawwee ta'eetii gardiinaa dachaase. Ammarraa eegali afaan qawwee ta'eetii gardiinaa dachaase. Kamagaalaa Shaallaa akka gaafa Mustafa Hussein godhee sana gobi diina saba keetii okkee gaafasii gumaa saba keetii akka jirtu hin baasii. Yaa uummata keenya bakka jirtan hundaan harka wal qabadhaa irree keessa kaasaa. Yaa uummata keenya bakka jirtan hundaan harka wal qabadhaa irree keessa kaasaa. Jaalatan jibbanii uummanni Oromoo waan ansoo isaatiif gargaarsa rabbiiti bilisa ubbaasa.
senora camponi chidora ya di Marocco ya senora camponi chidora ya di Marocco ya se donde ya de pulle ya se donde ya de pulle yo conmigo ve a cantare io non sentivo e a lottare para che esce para la tu para che se para ya tu che ni dirvi va pedalata así que se pintado era verdad
Akkam facaanetti addaan facaanee isallee waggaa 16 asitti wal argine keekii weelkaamtuu Kanaadaa artist Umar Suleymaan jedha galatooma. Tole dibicha galte. Okay, qalamee jira. Egaa ijoolleedhaaf namni murmursanii sirnaan wanni gootan booda ummata kiyya warri har'a dhaamsa kiyya dhageettanii dhaamsa kiyya fudhattanii bakka kanatti argamtan xiqqaaf guddaan ka dhiiraa ka dubartii hawwatiin abbootiin ulfaadhaa galanni keessa walabummaa bilisummaa isiniif haa ta'u kabajaa keessan rabbiin kabajaa keessan isin jalaan haa deemu ulfinna keessan rabbi isin irratti haa tiisu akka isin na kabajan akka isin ammootu ulfinna naa gootan ulfinni keessan dhalarraa haga dhalaa isiniif haa deemu galatoomaa isiniin jedha mana nagahaatitti jiruu gaarii jiraadhaa biyya nagahaatitti jiruu gaarii jiraadhaa biyya teessan argadhaa bilisummaa teessan walabummaa teessan rabbiin isiniif haa hiru isiniin jedha galatooma. Ani sarranen dubbata ka ani dubbiriin hin beeku ani ka nama waraabu kana malee warra dubbatu kana malee ani reeli ka dubbachuu harameen allaala ati dubbachuu kana wayyessa kana waraanu dubbachuun asumatti dhumtee galti kaameeraa kun immoo manatti guyyaa lama guyyaa sadi fudhata so ani Umar an beeku biyyatti hin beeka amma asii mati so waggaa baay'ee dura beekaa har'aas tola garree ani maalan jedhaa elemoo qilxuu waan tokko dubbate garbummaa jala buluurra duuti bilisummaadha. So kana garbummaa jala jirraa kana beekaa hin jedhaa kan biraammoo waa'ee Oromoo kaasee yoo dubbattu Haayile Maariyaam Gammadaa maal jettee waa'een Oromoo bofa eegee lixee jedha. Akkaataa jedhu sun gara biraati ani gara eegeetti jijjiiree qaba. Akkasii hoogganna kisa hin lixaa hoo harkisan isin citadha. Waan Oromoon deebitu kan biraammoo waaqa guutuu maal jedhee garbummaa iddaan buqqifna hoo dandeenye hoo dadhabne ijoollee teenyatti guddisneedha. Amma ijoollee santu guddatee har'a bilisummaadhaaf falmaa jiru. Kanaaf Oromoon tokko akka ta'e nu agarsiisan ji'a afur kana keessatti waggaa 8 ijoollee xiqqoo fi amma ijoollee irraa warra barnoota keessa jiranii fi jaartii waggaa 85 Oromiyaadhaan har'a falmaa jiru. Qawwee baree uleedhaan. Har'a ka Umarii waan tokko badhaasa ni kennaa fi yaadaa so ka badhaasa kana innumti haa badu. Can you
Ino jaartii akkanatti falmattuun isaa kenne jechaadha. Yaa haadha dhiiraa. Galatoomii kennaa keetiif galata guddaa harka lamaaniin sirraa fudhee galatoomaa isinin jedha hundi keessanuu isaan kun akkoon teenna yeroo akkoon teenna kaatee uleedhaan diina dura dhaabattu nuti rafuu hin qabnu wanti guddoon biyya kana na fide dubbii tiyyatti na deebisuudhaaf dhaamsi guddoon ani biyya kana dhufe gaafa ummanni keenya hirribaa hin dammaqin hirribaa dammaqaa jennee itti iyyinee ummanni keenya hirribaa dammaqee gaafa ummanni keenya wal hin qabate wal qabadhaa tokkoomaa jennee itti iyyinee ummanni keenya biyya keessa tokkoomee harka wal qabatee gaafa ammootu qabsoo teessan itti cimaa fufsisaa jennu ummanni uleedhaan gaafa dura dhaabate nuti duuba kanatti deebinee rafuun nurra hin jiraatu yaada jedhuudhaan bakka jiru duraa ka'ee ummata kiyya keessa socho'eetiniin hamilee ummata kiyyatti horuudhaan akkasumas hamilee diinaa cabsuuf waan kana qabadheetiin ummata kiyya keessa socho'aa jira. Ummanni kiyya bakka jiru hundatti dammaqinaan irree takkattiidhaan wal qabatee ummata biyyaa humna takkaan diina dura dhaabate kana cina dhaabanne ammaaf dura hin jirru duubaanillee taatu harka wal qabanne hiriiruun dirqii waan nu barbaachiseef waan ummanni biyya alaa godhuu malchiisu godhuu nurra jira. Kanaaf ummata kiyya keessa deemeetiniin hamilee itti hora jedhee isinitti dhufe isinis ammoo akkuma san dhaamsa kiyya fudhattanii bakka kanatti argamtanii na gammachiisuu keessanii of gammachiisuu keessanii isinuu nama dammaqoo ta'uu keessanii deebii waan naa kennitaniif galatoomaa isiniin jedha. Galanni keessa bilisummaa walabummaa haa ta'u isiniin jedha. Kan biraa immoo oduun cufini akkuma waaqa guutuu kan dubbates jira. Oromoo kanarraa barachuu qabna. Maal jedhee Oromoo dullee Oromoon duunee jedha. Kana qabattanii si barbaada jedhee nagaa. Galatooma. Itti dhiyaadhaa keekii itti dhiyaadhaa kunooti kunoo waraanni duraan itti hiriiree jira waraana kana tajaajila kennaafi. Egaa reefuun tanaa warri dubartoota waamicha isinii godhanii jiranii gaafa 27 iddoon isaa immoo 8-2 takka Reenimeed fi Sant Kileerii please sa'a 5tti akka argamtan.